Jawwee koo maraanne kaa guyyaa nuuf dukkanaa hafuura qofa baafna somba keenan harganaa nama boojuu baasantu deebi'ee nama ganaa fakkeenya tokkoon qabu mootiin gowwaan akkanaa. Warra gabrummaa bane gabrummaa jalaa baastee ergamtuu diinaa kana hamilee isaa kaastee ufii keetii miidhamte isa aangorra baastee nuti qabsaayaa jetti har'a afaanii baastee. Qabsorraa homaan beektu lugaamamtee as geette tun ilmaan Minilikii tan haati jaraa deette jawweetu asiin gahee wayii ofii as geette. Oromoo koo dhagahimee nu haa gahuu bahuun homa takkaan hun godhu booda imimmaan toohuun osoo jiruu dhaqqabna ofiifis wareegamnee kun salphina guddaa waan nurraa hin eegamne kun salphina guddaadha waan nurraa hin eegamne. An haa dhibamu jawwee yaa abbaa qeerroof qarree mi'aa dammaa hin beektu akkuma jedhan harreen osoo beekanii silaa jarruu si kunuunfatu sodaa keetiin guutameetii kan qoonqoo si buufatu. Badii tokko hin qabu Oromoodhaa qabsaa'ee kanaaf maqaan jawweedhaa jara biratti hadhaa'ee kan Oromoo qabsaa'ee hundaan jaalatu jarri yeroo hoo'iti malee umriin dheeratu dharri hin bada. Dhukkubni keenaaf dhukkubaa asii hoo'ee gadoodha hammeenya kee dhagahu matatu na hadoodha dararaan keetis koote sirraa hin hafu yoomillee wanti si'iif hin taane hin ta'u anaafillee hin ta'u. Dukkana keessa jirra erga guyyaa sedhamne silaa akka yaadati achiisi baafna qabne gantuuf bitamtuu hunda bira taruu dadhabne rabbitti booyaa jirra harka keenya ol qabne yaa rabbi. Jawwee koo mala dhabne karaa deemnu wallaalle Oromoon burjaajahee erga hacee awwaalle sihii qaroo Oromoo diinatu si sakaalee dandeettii dhabe malee eenyu beekaa silaale dandeettii dhabe malee eenyu beekaa silaale. Osoo akka nu yaannuu tuqamuu keen barbaannu diini namaaf hin na'u mootiin murtaddiin kun kan duraatu hin ga'u dhabate. Qeerroon takkaan cal'ifne kan biyyaatiif kan biyya keessaaf alaa hayyoonni Oromoodhaa maaluumee waliigalaa maal akka godhuu qabnu dafaa mala nuu mala maal akka godhuu qabnu dafaa mala nuu mala. Mee maal eegna bannee irraa jawween nurraa miidhamee ijji Oromoo hundaa ji'a lama hidhamee yakka tokko hin qabu osumaa nuuf lallabu rabbiif Oromoo malee abdii biraa hin qabu nu hoo maaf teennee laallaa ka'a irraa haa hiiknu kan diinotaa sakaallaa. Afaan qaban kaa jawwee maalummaa isaa beeku isa gamana taa'ee gamatti waa akeeku kan jiraachuu qofaanuu gadhee jireenya jeequ ufumaaf tuqan malee waa isin tuqeen beeku. Waa tokko beeki malee mee yoo dubbiin sii gale hunduu jawaarii beeki kan Oromoonni dhale karaa isarra deema miliyoonni 50 isa miidhuun duratti nu miidhamuun dirqama. Sittiin fakkaatiin gowwaa ufumaaf buuta bowwaa firan qabdu kaamaaloo siraa irraa si dhowwaa biyyan tasgabbeessitu hidhaaf ajjeechan kan kee gadi dhiisuu hin feetu subaanoo ifti bakkee kijiba. Biyya tamtu siif bula ajjeesatiin dararaa mee dhaabbadhu uf laali waraabessa jarjaraa. Jawwee koo yaa gameessa abbaa qabsoo ganamaa eessaa jiraadhu ati qabsoon siin hoogganamaa karaa ati nuuf baafte eenyuu dandaheen cufu si arguu fedha maaloo eessan bararee dhufu. Wallaahi rafeen bulu yaada keettu na gube hidhamuun kan kee kuni baay'ee tokko nu hube kan diinaa hin gammade Oromoo ijabbade. Boohee maraati namuu dhaammannaa kee dhagahee jechi afaan kan keetii dhaddacha keessaa bahee sa'a takka keessatti addunyaadha wal gahe kan dhiigni Oromoodhaa hunduu boohee siif nahe kan dhiigni Oromoodhaa hunduu boohee siif nahe. Boonneen callisuu miti qeerroof qarree hadaraa baramee qadandeenne giriraa fi dararaa taaneen jiraannu lakki barayyuu baattoo diinaa takkii jawwee baafannaa yookaan waliin ufiina takkii jawwee baafannaa yookaan waliin ufiina. Wallaahi jawwee dhabnee jiraachuun nuufuu hafa hin qabsooyne Oromoo ammas qabsoo nu hafa osoo abbaa miidhamuu ilmi maaf biraa hafa kan jawween dhukkubsatu Oromoon galee rafa safuu. Ati Oromoon ganne Oromootu si gane diina si nyaatuu fedhu numatu kan rabane osoo ijaan agarruu akka si nyaatuu howwan osoo lubbuudhaan jirtu nuuf si adda dhowwan osoo lubbuudhaan jirtu nuuf si addaan nu dhowwan. Haadii gamtu haa baddu biyyi jawwee dararte mee maaluma haa ta'u jawwishaa na mararte osoo dandahee kennes si baasa lubbuu tiyya kophaa kan koo cufadhee rabbumatti siif iyya yaa rabbi. Fedhii lubbuu teetitiif hin dararamne ati Oromoodhaaf miidhamuun maalumaaf dhabe gatii nutu salphate malee seenaa dalaydi ati nutu salphate malee seenaa dalaydi ati jawweedhaaf. Qopheessa Badalumee Badhaasa Waaqaa horaa bulaa.